deemee jira namni biraa haa dhufu maqaa kee kaasaa jira ati immoo hirqifachuu qabda kan jedhu ayidiyaan isaan kan qabatee jireenya kee waliin wal qabatu. Tarii sirbi sadaffaan kun wal qabata kan sadaffaan malee hirqifachuun isin jiru dhufee asuma na fe'eera gammaatti. Kan hojii wal qabatee kaasu yuutuubii gubbaatti miliyoona 3.8 hanga miliyoona 4 deemee jira. Osoo sii kaffalame mana soorettii taate. Dhugaadha. Soorettii maqaa dha moo akkamitti? Umriin yookaan namni si caala umrii qiyya beeku hin jiru sitina guddisee waan ta'eef. Ogummaa shanaffaatiin jechuudha. Ogummaa shanaffaatiin. Nan dhufa jedhee yaada hammatti ibsuun barbaadu.